Akkam jirtu maatiiwwan Eelaa Akaadaamii har'aammoo viidiyoo biraan barumsaa biraan walitti dhufnee jirra. Barumsa keenya har'aan kan ilaallu sagaleewwan irraa jechoota ijaaruu ilaalla jechuudha. Jechoota akkamitti dubbifamu, akkamitti ijaaramu sagalee walitti fiduudhaan ni ilaalla jechuudha. Kanaan dura namoota qubee adda baastanii qubee dubbifamaa fi dubbachiistuu adda baaftanii akkamitti jechoota ijaarraa akkamitti jechoota dubbisnaa kan jedhu kan rakkattanuu jiraate viidiyoon kun kan keessanidha jechuudha. Kanaaf namoonni chaanaalii kanaaf haaraa yoo taatanii chaanaalii kana sabiskiraayib gochuudhaan maatii ta'a. Barumsoota adda addaa Amaaraffaas, Ingiliffaas, herreegaa dabalatee afaan Oromoo kan isiniif gadhiisnu ta'a. Kanaaf sabiskiraayib gochuun chaanaalii kanaaf maatii ta'a. Akkasumas viidiyoo kana jalqabu keessan dura laayik godhaati. Viidiyoo kana jalqabaa isiniin jedha. Namooti barachuu barbaadan illee silkii keenya viidiyoo kana jira waan ta'eef nu bilbiluu dandeessu. Amma kallattii gara barumsaa keenyaa ni deemna. Qubeen kanaan dura baa jalqabee siniif hojjedheen jira. Amma na'a kaasnee qubee na'a kaasnee sagaloota akkamitti walitti fidnee jechoota ijaarraa kan jedhu ilaalla. Viidiyoowwan kanaan dura hojjedhee jira waan ta'eef deebitanii chaanaalii kana keessaa galuudhaan ilaaluu dandeessu. Inni qubee jalqabaa har'aa nu ilaallu maali? Naa irraa kaanee ilaalla. Kanaaf naa a tokko wajjin yeroo dhufu sagalee na qabataa jechuudha. Na qaba. Amma immoo asii yeroo dhufnu immoo maaltu jira? Ma walitti nama jennee dubbisnaa jechuudha. Asittis qubee sagalee akkamii qabna? Na jedha. Sagalee jechuun qubee dubbachiistuu fi qubee dubbifamaa wal duukaa yeroo dhufanii sagalee jennaa jechuudha. Maaliif sagalee nu kenna? Sagalee na jedhu ni kenna. Asii immoo sagalee fa jedhu ni kenna. Na asii fa walitti jecha ta'a. Nafa jennee dubbisnaa yookiin nafa jennee haala kanaan barreessuu dandeenya jechuudha. Inni taane jiru maali? Na asii gaa ni dheerata. Gaa walitti nagaa jenna jechuudha. Asii na asii qaa walitti naqaa jenna jechuudha. Asii ni asii immoo ti walitti niitii jenna jechuudha. Asii immoo asii immoo ti walitti nuutii jenna jechuudha. Taane kan jiru o wajjin yeroo dhufu sagalee noo yeroo dhuftu sagalee noo qabna jechuudha. Kanaaf asii raa walitti nooraa jenna. Asii immoo noo jenna. Ammas noo asii immoo laa walitti noolaa jenna jechuudha. Asii immoo maal jenna? Nuu asii yii walitti nuuyii jenna jechuudha. Asii immoo nuu jenna. Asii fuu in jabaataa. Fuun lama waan ta'eef fuu jenna. Fuu walitti nuufuu jenna jechuudha. Qubee taane jiru immoo maali? Oodha. Na taane naa o jenna. Oodha. O jalqabaarraa yeroo dhufnu akkuma qubee dubbifama o jennee dubbisnaa jechuudha. O kanaaf asii o asii naa walitti oona jenna. Asitti o asii fuu asii immoo oofuma jenna jechuudha. Iddoo kana immoo oob jenna. Asii saa maaliif baan qubee irra butaadha. Oob jenna. Dubbachiistuu of biraan qaba waan ta'eef sagalee irra butaa qaba. Oob jenna. Asii saa walitti oobsa jenna jechuudha.
obsa jenna. Asimmoo oo jira. Asii oo. Asimmoo boo. Boo. Baa lamaan jabaata. Oon lama dheerata. Boo. Kanaaf obboo. Obboo jennee dubbisna jechuudha. Inni itti aanee jiru maali? Oodha ammas. Oo asii nee jabaatanaan lama waan ta'eef nee. Oo nee walitti oonnee. Oonnee jenna jechuudha. Inni itti aanee jiru maali? Oo jira. Oo asimmoo duu. Oo duu walitti ooduu. Ooduu jenna jechuudha. Asimmoo ammas oon jira. Asii laa lamaan ni jabaata jechuudha. La. Oo asii laa walitti oolla. Oolla jenna jechuudha. Asis oo asimmoo laa. Oo asii laa asimmoo naa. Argitanii? Oo laa naa walitti oolaanaa. Oolaanaa jenna jechuudha. Asimmoo oo asimmoo lii. Oo lii walitti oolii. Oolii jenna jechuudha. Asii oo asimmoo lee jenna. Ee waan taateef lee jenna. Oo lee walitti oolee. Oolee jenna jechuudha. Qubee itti aanee jiru maali? Paa aa wajjin yeroo dhufuu fi maal jenna? Paa simmoo irra butaa qabna. Paas jenna. Paas jennee dubbisnaa jechuudha. Paas. Asii taa qabna. Paas taa walitti paastaa. Paastaa jenna jechuudha. Asimmoo paar. R'n irra butaadha. Ammas paar jenna. Asii kii qabna. Paar asii kii walitti paarkii jenna. Paarkii jenna jechuudha. Asimmoo paar. Paar. Paar asii tii. Tii. Paartii walitti paartii. Paartii jenna jechuudha. Asimmoo pii jenna. Pii asii zaa. Pii zaa walitti piizaa jenna jechuudha. Piizaa jennee dubbisna. Asii maal qabnaa? Poo. Poo asimmoo lii. Poo lii. Asii si. Sagalee sadii qaba inni kun. Sagalee sadii qaba. Sirriitti ilaalaa. Poo asii lii asimmoo si. Poo lii si walitti poolisii. Poolisii jennee dubbisnaa jechuudha. Taanii maaltu jiraa? Poo. Poo asii mii asimmoo poo mi. Poomii. Poomii jenna. Asii poos. Poos jenna. Irra butaadha isaan. Poos asii taa walitti poostaa. Poostaa jennee haala kanaan dubbisnaa jechuudha. Inni itti aanee jiru immoo qubee qaan dubbachistuu shaanan wajjin yeroo dhufu akkamitti dubbisnaadha. Asii qaa jenna. Raa. Qaa raa walitti qaaraa. Qaaraa jenna. Asimmoo qaa asimmoo buu. Qaa buu walitti qabuu. Qabuu jennee dubbisnaa jechuudha. Inni itti aanee jiru maali? Qaa. Ammas dubbachistuun tokko waan taateef qaa jennee dubbisna. Sagalee gabaabaan dubbisna waan ta'eef qaa jenna. Asii ruu. Qaa ruu walitti qaruu. Qaruu jenna jechuudha. Asii qee jenna. Qee asii qaa. Qee qaa. Qeeqa. Qeeqa jenna jechuudha.
Inni taanee jiru dubbachiistuu qii wajjin yeroo dhufu qii jenna. Xee qii xee walitti qiixxee qiixxee jenna. As immoo qii asii lee qiilee laan hin jabaata. Lee walitti qillee jenna. Asii qoo asii qoola jenna jechuudha. Asii immoo qoo asii moo qoomoo jenna jechuudha. Inni itti aanee jiru qaa fi uu sagalee quu jedhu nu kenna. Quu asii baa walitti quba jenna. Asii immoo quu asii immoo fa walitti qufa ni ta'a jechuudha. Haala kanaan sagalee dubbifamaa qubee dubbachiistuu wajjin yeroo dhufu haala kamiin dubbisuu dandeenya? Haala kamiin sagaleeta walitti fiduudhaan jechoota uumuu dandeenya kan jedhu ni ilaalle jechuudha. Kanaaf haala kanaan sirriitti dubbisuu dandeessu. Viidiyoowwan illee adda addaa kanaan dura isinii hojjedheen jira. Sanaallee deebitanii ilaaluudhaan jalqabaa kaasee barachuu ni dandeessu. Namoonni karaa keessan immoo barachuu barbaadan bilbilli keenya viidiyoo kana jala jira. WhatsApp irratti, Imo irratti, Telegram irratti nu argachuu dandeessu. Hedduu nuun jedhaa yeroo gabaabaa keessatti barumsa keessanii barachuu itti fufuu dandeessu jechuudha. Viidiyoo keenya har'aa barumsi keenya har'aa kana fakkaataa ture. Viidiyoo kan biraan ammaa walitti deebinutti nagaan turaa.